كم ترتنين قال I hope كاميرا كنت تقول أبي أجرى قالوا I think it's okay أكم جرتنين قال آك نجين فيك اللي سلام بري إيه سنارك أبو بك جرتني هندتو سنين جدا I don't know what هاسا بل أتوكو دوبتشو يارن كبا ماليف قد أوان قد أو المنا ما أربك جالة تنجرو ما فأرب سما إنه ياد با إيرو بلسي يتوكو كان يدو جالة دو خبجو كان أنجرو ما لي فرقبتا كجر إنه ما لي في إنه إما كان كيس سينتي إغرا إنه زست كومنتي بل إنا دو بچو يارك أبا يروك يفرد إيو إسنين ميبي أكنت يادين بيكو أدونو كناف مجتو كناف تأو أكن يادين كغورة كي سنبو كانين بيكو هوفلي سكالين لين أغاما سو سنين لين راندو بات إيجا دا واي دو إيتي بيكي كي ستي جو ليلة ما قواتي تقول لي تربي دبري جماعت دبري كتاي اللي تقول راندو بات إيجا دا أما بك ينجر واشنطن دي سنجرا سكنتا كدار رو اللي كالي متما مانغور جرو نما فرفا فوجو ليجن ميس ارالتي كونن دو بات ايجدا دو ايتي انو نانو ولو فين ولو ماغلا سوماليا كنين كيسالين دو بات ايجدا مي هاغدن دو قبتي لما سدي تك تك كتبد دو فيجر جو كنين كنين دو بات اكسمو سمو وروني كومنتي نا كيتن كا فيديو كان رتي ليكيتني اكسمو سمو خلي سمتي كان كاهي نا كيتني مفاي duite adaralle argejra chukiya first and foremost heddu gala thomas ninjara ka komille de sitan kanalle hamilen afkenu yadden ka telefona anis nabbebeltaniti akasma shekolena dadda specially canada ral enya kanaw dubi centre you know makana ma dawun barbadu heddu gala thomas shemerani sna magudda kan bebeltani kan sirri lenger tu akasille no thomas beknu you know amanta politika you know e gachu kamna kajettani kana sattartani otuma wan anjedu lesing machu suit abate garu jalalu maf kabajama af qabdani er kar har karena er qabdani akasma samu qero fiqare mi social media dadarati wan andubade garin gutman gutu dabarstani micirtani warra micira ma sanoto inte injechu do warra haqa jallisu warra rifensa qode kijiban gurgoto inte warra haqa irat analysis goten makake san on barbanne nama bayi wanta tani heddu galato ma sinjechu barbada jechu da kafalfalu otu falfalu kahor horaje dani so heddu galato ma shamarani you know commenti kan keselle commenti kumato kofadiba kalta dative de majra commenti san keselle har ke sagaltama ole very positive ida akasma samo warqe ka gudam ise jede warad irat so waruma ani qabsoti bahajrut wam ise sun baye nagamachi se jechu da because waruman ani hajji ramani of halan ni barbadu yu warakana wan fa efe jechu da gariyammo worrota anisila tuqu barbadu keesa nama brale ka tuqa menjera sigale worrotsanille amo I mean ifa magafachu leto barbadu because wonniam balle sijiraje e yadu garuna mota heddu wandu bise wol injiru fe akamita ka fodatame you know so anyway worrot kanin arkada rakabden keesa tiyu jechuda I really want to appreciate so kuma sininje hada yada bal an si wacha so yada ngaba duga sit bade jere jalqa barat mi akuman jide you know yero baye bale sinye to ko so foto ko tujra wa e amanta kana ratti ma mi frakata jide yero baye dubate jira na maryam hasa sambata gudda darbe ratti devi of kafet jide malif malif rakata malif radu bada you know why should I malifi mi arrabamunatti barede wan dubbatu dabe kanjadu ofiki of gafat ejechu dan narakki sejede diro why do the narakki se because
alattu gandasani rak biisanit aladin guddad e rakko biisani rakko mutumam kakalis ka haddad ummat kenya regisajru kan argu akkoromotis akkadubartitis dubarti ke sale bakkan ufenin bektani wanan argete chuda wanan ufiki ya ke setti midan arge midan agahe ina midare du hiribana ankenine arrabo munati mi ayaton tain wanda dobe dobe ton taini guru jijjiran mitoko akamiti dufa different today so jijjiran toko akamiti dufa kanjelo jijjiran toko bara wogamati baam biyan jiro kana kisette dubartin urgamir gar katte jette filatufi ugadi bandro dubartin jin gabdo you know akamiti dufesone tumamani dufane itti duani dufane so ilmina mato ko wanta itti amane tokkotti irati du qabaje na manager because yotti amante jette juruntu fayda mal qabdi ami duaya chu kiya du barbade ki duwa ton taini akoma makni jedu wogga kudan jilban jiraachurra guya kudan dabbatani du waya biyin anifal move sabni anifal move kani du'u fi barbaadu saba anafi oboleski yalli qitala saba isa gudeeda isa salpata isa kashlabbe hada manawtu qabha ibra wajindem ummat afu kabajadeema anin intala ishen intala gati dubrutade qofafi yo salpat yo segaleed abdu bilisum maali yawna bilisum mana kana dufun qabdu rabbun fidinida lalam na jaybe jira gafa mutayon takam fakkenya fa mamanta muslima frade jede mutayon tak shashiyo idatte jitt ma sha allah way sintum bareduda mutayon tak kullayo dem temo a'uzu billahi maali fi because inni irasuni gafa inni kullade me qam sa jimi daqen jiram di yori bareda idolen irak bareda qaban kuni gafa lagarati qullade mani of mudisu de man jechuda namni jarani aquz billah aknata injir garu ishen sun yode ente oh ishen sun ma ishen tu azabati mali fi gandi aniti dalade guddade hi yuman wogga kudan digdami oy dore biye sanke sanin baye jechu kanin biye sanke sakan baye ijo linti na tagand sanin dalatan he human asuqo boton de ni human biya basin nachaf bichanta nyatafi nyatata yechu saudi demu ni gudedamt obulesi nituma aban nituma ollan nituma nam nituma ma dubartini harre ganda kesati kana ma dubatena mo nuku setera so namona kobulesi yo nagafta malif dubdo because how wink ye generation itian ijo lembor lo faro tanama ma tikini kese jo leddu qabna sin jere jo lemma refa school fitte freedom in gudda tani jaran mali because you think of alle mana kenya kesetti obolesi oboletin qita qita lalagu qita bahu qita galu suna mo an qosan fesin tin fakkatin ma tikiya enyu any different to the a to the or to any or to intain orumya kesetti lejechu sigale meka kami biya kana kesetti tae hada mana jolle torba wajin dise raqi biya tifude jira sirra wazin hasamun jiru ishe rakate ishe sunutu bata ana mafdubatte to wanta ishe ra nasofnu ishe daima saddeto jini mana motuma kesetti galte inna sit raqi mtayo daima ugashani kurani fude wajira fe jira inni no iri dalga gesa miyo dugadu banne jira kamtu anyway so really netti bareedi othontain ani biye gari kese jira huji gari ngaba eno garani karabite so huji kana wanjira dumti garu oto anaf isin anaforum kolitti fide gocce kiya fi hasakiya hasankiya mu worra hadan gorra jiran fi anguma fe ango masjidate ango charchite
ango musuma ta'e to inta in dargi mucayyo no haade si inu mucayyo ijolle warra haade ijolle dagaggo qabani ijolle lafaadustu qabani kamitti guddisu qabani ije kamin laalu qabani because mucayyo tante dama siyaataatu yo barbaadde mucayyo tante you know yo jabdu haataatu barbaadde you know akamitti laalu qabda kanjiru waanna cinqu fijachuuna jaalladhiyotu inta in arrabamu natti maayotu inta in kana manta kana li wannani tokufa inom deeny kana worrot natti tikko gari gadde jira wala manta hordostot amanta muslimat diro isin jibbeyotu inta in fakkenya gafto kusnitti ma wagga heddu dafi baale kees al shabab tu jira jani odesan kula mo motuma america tifi motuma europe ra kayin agesnitti ma jira jachuda baale fi somale walitti wan hedna qabdu fi odesan jachuda wagga dabre mo wado ngoru ba de samari dabre arsi kees le al shabab gale jira in attiman la la wago tan shanan dabre wago ta anda afran dabe motuma kuni guji da fi nanno dioro mi akam gode jere oto nanno laman sun hang badin nanno laman sun oto balit te ejere oto arsiti te ejere oto manni gutun gubate nan dubba sokko njuru diro ma al shababi ka en al shababi motumani america kunu juma lake ne fiti jedan because nanno kinya kanat nanno ufi kanat jechuna wonan dubba dufi jibbatu nta in garana gubetin ibiddetti deemaju kan argu motumman kun yero barkuno ha calan do sun isni dubba ejra nanno shashimani kit nanno arsi keset intentionally warana amanta fakkesuf kamera erge nam erge charchi ofi gubsise muslimat ko bakabe jere muslima kan particularly muslim arsi tit ko bakabe jere jechuna ani gandu marafi mit ani marafi yun dubba ejra jechuna you know when no muslim ni go let ko je in dubbe je no jumaat le bete ira dubbe ka comment ki la te bare sa so na gube je ne yo gudo lintin sila kabiyi san bulchitu kabiyi san jijiram fiddu na cha nyaata taati bara bara ra shamara yo gugude nan tan to ko dubbe to injur nano I think nano munisa kana te fakkat mo tuma shamaran namala mamo no afrin ayota ko gogga ku afur gudeedani jaran jachura kitina dukube na dukuba angara kiyan wanam to dage jide na dukuba ino am engeddu makana midian tokko wa e wallo rotte de majuru jachura dubba na nda dubba de mal fayeda oromo ke sette de bi en argan arga yoje de male jo delegan uga duba hinjiran warra waguru danda utti yo wahim isun dandeene ani simbre dufe bari wallo fitajrani bari wakana goda mani simfayede jira what difference would it do in fact ana gotan sada afran dabre kana kisa wahidun bare ilalchi ki ko oromo ilalchi ki etiopia propaganda oromo case juve propaganda etiopia gijijira menjira jijiram suno mo gari filik msamo jiro jiro am maybe I will explain to it because kana kafalun jiru kawana gud wan injire fil bije bilisa ke sijire bije gena le dufun barbada so that it him tije chulubuni tokuma kana mamarati ju je choda so garana nya teti ne rakko as dufa jiru because gandi ke na mal karani bane namni ke nya jarabi dem to ke setti bishane ugi akamiti dabe jene manni barum sa akamiti ajeran mali fi jollen saudi ratti dum to harkisa gal tama oli warana no kana kaysa dufe qofa na no harage na no arsi harage wallo bale as it nobody cares saudi ni waraka wagarre bay kaysati motumman saudi qoft odu nguru ba inama dibasadi ol akamiti fi ejra warroni muslima gadi bahe saudi ratti dida bahe ejra kuni one human right watching gal message bate jere jachura oto american baqata ethiopia iba afrika te jette way kufara ajna garu saudi yogu kuwait ke sati shamarranten ibid zeytin fulu gu bate jettu iro nani do bate jira namni masjid ke sati wazi gudu ni jira sinil manamati mitiga
Isin harreera dubartiin harreera xiqqoo xiqqoo wayyaa qabdi ofii dhiiraa gadi waan jirtuuf jidduu kana jirti dubartiin. Because otoo dubartii harka guddaan warroonni kan miidhamu dubartiidha. Otoo waan biraa ta'e akkuma isiniin jedhu sii galee otoo intalli takka Ameerikaa kanatti abbaa manaa daa'ima wajjin dhiistee biyyatti galtee fuute wayi balaa garuu meeqatu godhaa jira kana. Meeqatu irratti dubbatamaa jira. Biyya keenya keessatti ijoolleen silaa biyya jijjiirtu. Biyyee taatee karaa irratti Somaaliyaa keessatti dhumaa jirti jaalatteeti miti achi keessa taatee biyyi sun mee ilaala hangami yoo itti hammaatee namni biyyi keessaa bahee biyyi Somaaliyaa biyya ofiitiitiyyuu jiraachuu hin dandeenye ka isaaniitiyyuu keessaa baqatee jira keenya ammoo achitti baqatee jira sittaa mul'ata sanirraa waaziin meeti sanirraa jijjiiramni haasofu meeti. Ani jibbeetiin itti garaatu na gubate because warroonni an falman dhuuf warroonni keessi kiyyanne dhiigu hirriba na oogu warra kana. Because bakka garigarii bari yoo akkuma fakkeenyaaf amaara keessatti naannoo amaaraa keessatti namni kudhanii oduu namni dhibba oduu oh my god na qaba na gadhiisaa jedhan oromoo keessatti yoo namni du'e hin qufaan akkasuma naannoo baale keessatti dargaggoonni waggoota sadan dabreef jechuudha yeroo. USAID wajjin dalagaa turre beela boronaati walitti qabee bara 2021 irraa jalqabnee dubbataa turre kaampii afurtu jira baale keessa kan namni beelee waggoottan yeroo san waggoottan sadii jechuun amma waggaa shan oromoo sakkoo mootummaan kun dhufi kalaba jiru jechuudha gaaf tokko mootummaa kaampii sanii jiraachuu addunyaatti himee hin beeku sumnii kaampii sanii otakka godhee hin beeku. Kaampii afurtu ka baqattoonni Oromoo naannoo Somaaliira naannoo adda addaa irraa buqqaate kaampii afurtu IDP afurtu jira baala keessa. Ani warroonni naannoo kanaa harki guddaan amantaan jiraa musliima. Ka dubbatan irraa dhagahee hin beeku. Ummanni kun buqqa'ee qarqaarsa barbaachisaa ka jedhu dhagahee hin beeku. Masgida ni ijaarraa kana ni ijaarraa ni dhagaa yeroo meeqa. Maali tulluudhaaf masgiida ijaarraa yaa obboleessa keenya dubartiin teenye kaampii san keessa kan jiru harki guddaan dubartiidha ijoolleedha. Maali just so wanni dubbachuu barbaadee jedhee kana ta'e qabee maaliif dubbadha maaliif obboleessa yoo na gaafatu because warra kanatu lafeetiyya yoo jarri qummuudamtu yoo jarri miidhamtu na miidhe. Malee immoo afaan kee qabadhee jiraachuu danda'a bari dubbadhee naan bu'u narraa wata kan bu'u. Infaakti naannoo irraa infoormeeshinii yoo argachuun ulfaata. Warroonni achi mootummaan kun naannoo kanarraa akka miidiyaan takka dhagneen dhoksa. Dhaabbolee gara 10 miidiyaa qabateetiin laaluu Oromiyaa tuur godhuu barbaadan. Waggaa 2 dura natti fakkaata dhoongoruu baay'een dhoggee jedhee mootummaan kun jechuudha. Naannoo kana keessatti otoo uummanni miiliyoonaan dhumatee jedhee mootummaan kun dhimma isaatii miti. Infaakti Alshabaa otoo baalee fi Arsii fixee jedhe Alshabaa fixee jedhee dubbatee jira mootummaan kun. Allahu Akbar jedhee kan eebbisu eenyuma. So jibbaa qabdii kan jettanii namni waan jibburraa yeroo isaan fixu dhiira. Waan jibbuu isa garaa hin gubu. Garuu badii as deemaa jirtu rakkina. Ummata keessa jirutu na gubee jira saniif hin dubbadhee jira. Anyway warroota na dubbistanii keessaanis alaanis maatiis kubas qabate. Maybe I'll hold down jechuudha ka abbaarra beekee falfala. I think sheeka nama waggaa 91 kanaadaa kanarra maqaan dubbadhu dubbisee ture. Waa'ima maaliif rakkoon Oromoo kun ka jedhu nama yeroo Haayile Sillaaseetti jiru jechuudha haasaa ture waan naan jedhe tokkotu qalbi keessa maal naan jedhe. Sometimes otuma sirrii ta'an otuma arganiyyuu karaa harki guddaan faana deemanii inoo jedhan sammuu keessa na seenaa jedhe sii galee otoo dhugaa arginu dhugaa dubbachuun. Namni dhugaa dubbate sun diina ta'eetiin warri diraamaa kijibaa gurguru sabboonaa ta'e. Qabsoo akkanaatiin ammoo yoomiyyuu irra oollee hin jennu irras hin oolle. Achii qabsoon Oromoo waggaa jaarraa walakkaa fixee jirti waggaa 50 ol. Eessaa baatee eessatti gubattee kan haasofnu jiru maali? Deemaa qofa. Yoo ati gaafattee jette ati immoo. Qabsoo Oromoo gufachiistuudha. Ati immoo jibbiinsa amantaa qabda jibbiinsa
wobok abda dibin sa malik abda malik akha yonjara kati chat istu jachuda chat isu nil especially yero kanan kaysa tamma mastinu dat abe chat isa jara nudu dat amni chat isna jara truly because wala ma fin chat isna jana toko wag ogotin actually afrenshan inda bekan dubbe walis ogota sadana franha ga calun do dubbe de tule wantinu kaysa jiru wanta kaysa bahu dandenno in fact dinni akka fedi saatitti ka angor jiru oromo da kanu fitaju mun kala jiru oromo da jana kayumma wonumma nan goda jiru akana mahitti inoma dotti te kodu bedde tule Washington DC saganta afin tule jelim saganta kanatti nama frafa motuma kanarata chiture warra kongressi kesa achi nama lamatu ture akkasuma sammo biro demokrasi ka janan kesa mo nama jahatu ture jechu da warro ta jahan kana saganta gudda qabata ture so ka yumma nan godu akka badi ufa jiru kan ko oromo tikumna kan qabamne mari jiru kana kesatti bakkanu jiru ufi ki gyada ka bakkan jiru mo wala California wala New York wala DC umma normo akatir mate segale sa dagesi su gono ambra gochu ndendenyo somal gona olgayni jira nutti menin dagenya oromo community asjira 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 jenna aga ndendenyo timne jenna walgayi dufu kana jiratti because motumana ngoro jiru maqa oromo tin umma ta fita jiru ofi leo salpi sa jira numale da ganda tokkoni gananno tokkoni jaramani abba irreta ani jirani nuti bela hin daddamne nuti qabso hin daddamne tijarre jarre ammu qufa daddabani nama daddaran bakamara kaysa diganda isani male oromo kaysa tisinjere oromo kaysa ti ganda ijaramani tin ango qabatani ulantuma qabani ulantuma qabani chuda garino media oromo roba emanis male fitar sinte fakkat duga jirtu ingafatani duga gadi gakkabani ingafatani fakkenya foto am woran bilshuma bari tokballe sin ingafatani san ama fakkenya fina no mara kesetti namne media ratte beheti ni ebaruna ajje kamun jalla namu gudda media su radubata ka oromo no ndubato garabilala ale jalla jechuda ebalu miti worra ganda kana ma ndubisan worra ganda kana abba bijati oromo kesetti betani motida jarri ingafataman sigale media ratte jarri ingafataman nuratti oromo ratti oromo gadi qabeetine gando fitin jarrate angor jajachu kuwana harkada tikishuma ammo gandu mankuli gandi kun furatu rabbisuma na haftu ka jirbiye kana ani warri biye kana wor diaspora jiru acarrar gadeetine you know walgahi wogga barkuma afur qabso oromo jalqabeechu da you know high school fitero yero son jede wogadi damadda so isaba gochu nende ta umri kiya qabso jalqabe jede wannan argikeesa walgahin oromo hindumattu farban waruftu qabani jalan watak fituun deeman buridahas barajiru kuni agenda njara agenda ummani oromo belandu ajira akamiti okay hagumul fele yojibine jalan akamiti falfinan njiru betta orani tiafufu orana bersumunin kenno numale ana male da baka ana male yo ananta in bilisuma na haftu kajir oromo das baraka sanad kajir sagantam kale dabrake sette bi jaharra dufani community gar kulani ra dufani community ogos injeru somali jirti tigre injirti afari injira oromo injira amar injira so within ethiopia kesa jicho chemo olamo sudan injira south sudan injira estra injira eritrea Somalia waro ta kanin tu jajachuda na wulita hasami jajachuna you know asijolle I was very impressed you know hopefully sura gatti se I don't know gatti so beku jolle asitte pemte jolle romo dufte jette jachuda so when you brah wa fejid at least romo ratte ka kuban qabamne you know cerra kana kana ratti bakka romo buneti ne dibna enyo tu sifile jede gari mo comment rekado be enyo basa tu sifile tin jede aba o te o ile te ka fa o te romo enyo nu jun fille martin han god an rata yedra sigale ganda sawan inta ini bet ta ganda labeni ganda saatin an gotti dufu barbaadu an gandi sa qofti an gotta ka dufu an barbaadu fi ka ganda saatin ala tayammo beta gobana sigora evanun sigo maqa kaani kaan sitti kenne jalo ani maqa ogottan ofran dabre kana kis maqa natti kenne min injiru akka akbishani ti furra hata hejeta jechu wala amantiste wala maqa
we don't care jechuda amana mugudata ne jira maqaf indemnu ujif ugaf demne jechuda so kana fiyu wenti maqaf soda nunjiru maqalle bire debere geru duberti gude demtu ummat kenye ke yumandu ajiru kana garana guba jechuda kambramo kana wulti qarte wan garana nyasin timme jira oromo daf jiruke yegutun falmadat resin injere jimaata dabre marchi tokorati begi wallaga kesatti jolle lama comment ki kesatti lagartani jira warna berlesne jolle wa qafetto lama zeyti dan gubanitin ajjesani jira gade gari nothing nasige enu tugube oromo kagobateho oromo shamala tokko fi mucha tokko guji kesatti manake bana wajji motuman nama innin gubnan jira agar tani jirtan kaysin beekt ana koromoto kotti enyuf dubanna enyuf falmanna yo ummanni kun gati an amanta bra qabuf qof kanafannis yo katau taade enyuf falmanna diro enu bilisumma kami falmanna yo ummanni kun gaaf an gotti dufe jira ken jira gubamte jolleto jira ken gogaki yekan garin imbe gogaki yekan qonchi su barbadan bilisu ma kan barbadan yan iro wonna kana dubbadu fa mo ayanu barbada mal sinti fakkati biyi kun biyan kesa jir biyi sin kesa jirtan biyi isinti bashan da biyi isin kijirdani qurana fi bible ga kattani tini kijiban jiran kesa jachura ni wartu biya amanta kristana tare gudan ana warrota amanta kristana ra jalal gudda qaba etonte amanta lecho amanta war ibrahim mustana kristana li ummata guracha ummata baye mi dani jerechu akuma jomo kanata president injal qaba ka kenya jere war adin kun minister manjala minister imen makan jalabe de jede baye war bible qaba te du fe jere dur gafo war bible qaba te nu telefa qamna jere ije cufadda rabbin karadan njalanja rabbin karanne jenne ije cufanne jennu gafan ujibananu muti bible qamna isal lafaqabani jere sinigale missionary jechu njalabani missionary gafad uftu muti lafaqamna jarri bible qabdi ije cufadda rabbin karadda jirani gaf ije banannu ammo jarri lafaqabani muti bible qabanne afne jere jechu so garagaruma nafin qabu jechu balbaletene garu obbulese kanke obbuleti tande taganda keti ti guddati dalatte gati isin amanta bra qabdu qofafi yo ka afelamtu yo ka dutu yo awala ka qabdu biye sankesa qofatti ummanni amantan gari bakatti awala kan qamne ana amanta dubbachu miti garu lama non moni gari gara wa e kana kan dubbanni na yero baye na gordisen wanu man jalatteni imbe ga dun kesan wan jalatani garu reality in ka juru tintalu ilmana mati fi hori ka galgala ko isan mu qofa sammu kan ki sitti diro bili summa kamiti falmanna yo obbules kenna rabbi adda qofa ka ate wan jaiba barbita isa kristana ka galedufe isa islama ka galedufe inni abbala fata e abbala fa mu akamiti abba e nyuma ke tiddevita fi gubam tijirad iro bakati awala me lebejira so me tintala jira ya obbulejan kiya yo sigeli me ha tintallu biye kana kesetti wanti garini minority jadaniti ni masjidaf mallakena chachi tinjaradaf mallakekesan mallakekenan afan kesan tinbaradaf mallakekenan ada kesan tinjabifadaf mallakekenan iro mallaka isaati nu biye kenna kesetti oromo ta anijiraachu rakkote waqifata tirchu rakkote nagu bejere dradu bachu to dabi fedi to ntini bili summa akamiti falman biye akamiti falban ne jenna biye oto sila angotti dufte waragogan qunci su kana falmata jira ana mo ka dubbadu fi kale akati saate jolle ref college you know sagantanu ti qopesne aba dubarton sani state department fi university georgetown university wajin qopesne jene chura jolle ngari garin waruma as georgetown ivy league university gudda du ka baja ka buje chuk as washington dc ke set harvard america or washington dc je chuta
So hati inta lu berbaditin iro. Hati inta lu warroni nama salachisnu. Warroni pastoroni. Ortodoksi ravrani inkunini ila mali sinitti fakkate oromia fitopia kisati harki sagaltami saddet islam yoki kristanu jachuna sochi bi sen kisati kawaso chosu dendo amantal man kana qofale jachuna yo isin kachadisantate kana ke kenya ko amadu bachu dabdani gargahu hindendo garu ittiyadu qna Why? Biye ke na kesati bilishuma kami jirachu kabdi beki biye ke na kesati nangi akaki ya akafi oke hintane bilishuma kami ya wineja na iro bilishuma tu nta inta ufurra abara nitu because ilmina ma shashir atum mirga saati biye ke na kesati mirga jara nima la kenani shashir atum ijahir atum akasuma sammo shashir atut abuni le mirga ta ukaba maani fi Beli umat Kenya kesa, bagi umat Kenya kesa dubbi hentau, syashi isu nama dubbi tak jatuh. Cacci raku rabu ni cacci mahaf neni, shamarit bah, shamaras teh iras balagi thah, tu cacci hafte jatuh. Yo salata sandi hafte jatuh. Akasta, anyway, wahidurah dubat ejra. Anyway, kanin tu dubat cisa. Abdi teko kata bet ejra salallah lajra. Me lajra bet ejra already. I think Karafi Ojrati wa Imam Somalia randu pat ejra. I kabra arga hinjuru. I think abdi yutu tuk ubar baru bayi yutu tuk ejra. For Somalia kisette. Somalia afi akata na unam tani lesin iti mejra. Because akai sini jan tirakan ni baru baru bante evi. Somalia kisette ges har gesa kisette torbe de bribe. Ifama. I don't know internet thing ki yate koi tun abbathe jere. Ifama na full charger. I don't know maala kata embe kun. Wahai Somalia kesat itu betul. Torbe dabre, walaupun kesat jertan nama ibah foy, bahani turtani, wari UNI lesin tu bisajra, hidu baga bahani, cuba berbarat ini, kan warna nama beraj jertan, kabahani agenne, wani tu bercuba berbarat, kan rati. Mautuman kuna makawru mautin nagadi makawru mautin umma ta fit ajra jatul. Ini anggo mana yang berbarbaru, anggo fakar berbarat jatulah. Koro mufulajiruan, itu nak ready, faham nak taja cula. Yes, injerti jolin, koro mufulajir tu busa nak kesalin, nama injerti. Garu hatu ni dia kasih bah, taja hatu nama iru mera, iru kena, nama ni sudah ada, nama ni iman lah injerti ni fakat. Nama itu ni jalan tu. Mali fi, you know, warra kena le, warra oil le kena le, ka makajaratin hatu, mutma kena le, warra tu muslima kasih kau kena le, isi dubati ni, you know, warra kunci aji sana direct. Tukan ya, tu kan aje seni tu orang kau mertu naaje sudah dah, because ni tu beraturi garu. Maybe I'll slow down the horse. Karena aku Somalia tu udah beri jere. One ni senggol super badai jero, because na beris tu ni senar kejera. Nuti aku allah titi because of capacity wahid do this ni jera. Mautuma UN orang jin kerja aku sendiri. Yemen orang dalagat frini isne betani lerbet Kenya orang jenamu dalagne thure hold going isne jechole. Rakon romo ardi good uda. Capacity in Kenya mo kasiwan intane one capacity all for a children dino. So one isin gon uga betani ka Yemeni Somali land is jatani Somali group in organized uga betani. Walt nama to kolama kop akit to mata kasiin goin. Organized uga betani. Bakamara rat organized a. You know, where leader each case jirta. One gari gari matatima. One, wal karkara, wal organize datan in amal ibba. Ibba lama yodem tani jittan. Hunna isin so datan. Isin agahan. Garu namshan nam jano dem tani jittan. Homa tak isin ingona. Isin tufata ni jana. Kanafiyo anka kesa kubakabu. Wa ehad kesa kufa. Dawarit warra ya uyu enni kesa anka kubakabu. Jolle alani le. Ka isin dubbise kana dubbistanin jirtani. What we're doing is extremely bare minimum either. Our nasik of a good student. Can I don't know internet thing here for some reason it's so weird. I don't know mafaka kanata ajru. Can I feel you
namni keenya bakka maratti rakkatee jira quba qaba as much as possible we're trying to do something garu yona kunnamu barbaada dhimma somaliya keessa illee taate akkana jedhee sin gorsa first of all hi naan jedhina sigale hi I mean ani hiriyaa keetiin sin beeku nan beektu waan hajaa qabdu directly bilbarree si nagaafadhu jedhe waan hajaa barbaaddee wanna si dubbadhuuf peejii kiyya waan ta'eef jechuun waan hajaa matamuu keessaa qabdu look akkam seenaa nagaa jiraata asiiti kana qarqaara kana qarqaara harka 99.9 wattakka individuali godhaa hin jirru ammatti wattakka isin gochuun abdii kijibaa asiitti mun barbaadu yaadhiiru abdii kijibaatiin waan hin taanen amilee keessan dhaabuun barbaadu hoppii kijibaa isin kennuun barbaadu garuu warroota sigalee haa jettanii yeroo 99 balleessitan wanni akkasii maalidha maali haa namatti jedhaa ooltan. Aje kayu beres kayu mafeti beres anuma yu amerika ufu injer tawaro takasi imma irati le dalaga injer imma sponsor irati le dalaga injer kana fi yu wari haje tan hay beres na just get to the bottom lamma taratti don't waste your time or guys nit major organize tatani ak community the community san jala dentani wal jala demu qabdan iro yo kayo rakko nam sin daga wutate anan le wutate je churon nus ne not individually we cannot write we will not write letter on your behalf any special case kabarreesinu it is because alaqofam tunich wan gudu abduba wan qaba wan ta efi kanafiyu akayad hiyatiti warina barreesitan get to the point wan nanjechu barbaden hi kofan anjena I don't like it it's a waste of my time because no head dokasi wan gotani fi era darben jira kunamo somali ke sijiratani sudan ke sijiratani wal gurmaha yero sanam lesin kabaja jira dagetin lehin qabdan jira wallo keessatti ajjechaa jiru dubbatame jira shabboo miidiyaani akka gaariitti gabaasee jira nama keessummaa adda addaa dubbisee jira illee fuulleera dubbadheen jira kun ammoo soomni illee dhufaa jira sooma nagaa isin haa ta'u waa'ee komii keessan irraa illee dubbadhee jira so komii keessa irraa wanni irra deebi'u tokko yoo jiraatee jedhe. Jaalala hanga garaana nyaatti dubbiiti malee haasaallee waan irra haasoo hedduutu jira wanni dubartii kan fedhiirraa qabu hedduutu jira sii galee amma as sagantaa amma kalee qopheessine kana keessatti state department hadha tweet godhuun ooluu maybe isin ishee godheen jedha dhimma afrikaa dhimma gaafa afrikaa irratti dalagaa jira jechuudha amma we are in a good place rakkoo keenya keessa kan ibsu akkeessitu community warri jirtanii. Warroot abbootiin amantaa walaa paastor walaa sheeka pilaatfoormii guddaa ka qabu isini ummata hiyyee isaa ka dubbatuu danda'u isini gudeedduu isin keessa jirtu because yoo gudeedduun isin wajjin teettee jette yoo hattuun isin wajjin teettee jette ka haadha manaa miti isin wajjin teettee jette warri xiqqaan lafa jiru illee ilaaleeti rakki kun innuma gudeedduudhaan wajjin taa'eetiin chaachii nuusa laachisaa miti yookiin masgiin nuusa laachisaa inni waan laalaniifi. Namoota akkanaa kanallee otoo irratti haasoftanii rakkoo uummata keenya keessa jiru otoo haasoftanii ganda keessan keessatti gatiin amantaa biraatiif qabu namni yoo ka du'u taate I think iskaariin sun madaan suni warroota du'e otoo hin ta'e warroota hafe mara miidhee jedha sadan irraallee dubbadhaa jedhee isin gorsee jedha. Ani of course bara akkuma isiniin jedhe viidiyoo kee kaan irratti viidiyoo kee micciiranii dhalaanii kukkutanii kabaasanii otumaa viidiyoo kee hin dhageeffanne nama aara hedduun argee jedhe jechuudha. Raajii dhageeffattee kun jiru hin dhageeffanne baruu akkana jettee akkana nuti hutte jedhanii akkasii miti yaadhiiroo yogguu ani dhugaa dubbadhu isin bira hin geettu. Anyway warroota komantiin katabdan hedduu galatooma akkuma duratti jedhee irra deddeebi'ee jedhee warroota kaawwan ammoo kanaaf dubbadhaa jira reefa firaa torba gargalchanii kan jedhuufi kaabbaarra beekelli falfala ta'een hin beeka I think asumarratti meedhiiseen jedha galatooma.